Ganaa ummaa tan ta'e boochisu ta'a bara. Wanti kun ummaa ta'e boochisna ganaa. Ilaal. Kenna. Wanti kun qaba. Ilaal. Ani as bira kaa'ee achi boodaan ija kee cufadhu jedheeni achi boodaan ija isii akkana Nuudhis cufe. Ummaa ta'eetiif akka biraa yaadne ishee. Dhis warri miidiyaa kunis nu waraaban waan ta'eef ummaa ta'eetiif akka biraa goonaa dhatan ta'e. Tole ishee isin waan biraa qopheessine waan ta'eefu kanaa miti isii. Nu gaggabdii bar ummaan ta'e rakkoon. Ummaan ta'e hin rifatti. Ummaan ta'e gizee dubbii itti himanii bahe jettee dhaggeeffatee hin beektame. Yoo piraankii goonee laxxinoo harka jettee hoo. Prank goonuuni amma. Prank goonuuni amma. Amma akkam gootee gootaan? Deem mormarra kaayee kootu. Ija isii cufee. Deem mormarra kaayee akka biiti mormarra gadda. Akka abbaan ilaalu. Deem maakii nutti akkana qabdee hin deemin gaa gawwaa. Akka gawwaan ta'e hin gaaddisa guddisati yaami. Shaaxuura ta'e suuta jee deem. Irra mara miti morma keessa akka suuta jee keessa kaaye. Akka nama waattii butiin baareedi. Laal maakiin akka jettee jeeti. Hi be hi gisa si jettu gad darbi as keessatti. Yalla. Deemeen hin dhaggeeffadha. Guys, how are you? Dhagaa kana maal argate? Maal waan akkas dhagaan jirani bar. Maaliif jawwee harkatti balleessitan? Boochi seenaan piraank naa ta'uu didan jettee. Daa'ima maa maraachi taate? Maa boochi? Ati maaliif ija cufachuu diddaaf? Ati hoo maaliif gurra Maruu deemtee bara. si harkatti qabeemi? Ati waan makiin godhi siin jette hin godhin. Makiin daa'ima si hin geenne. Tolee hin dhagahin waan Ani araarame. irratti maraa ooltee bara. Ani asirratti of dagadhee erga sa'a meeqatti hin taa'e booda yoon argurri fadhee amma ofirraa gadi buuseeni. Natti maraa oolte hin jenne. Anuu reefu na rifachiiste malee edaa asitti dhiiseen deeme guys. Waraabuun qaba ani gumaa haadha faaxee baasuuf. Wallaahi anuu ifumaafin kaleessa Hin himin. Kaleessa jechuun noo himuun deemu kaleessa asitti dhiiseen deeme isin galii. San booda amma ganama gisee dhufu. Waan chokkoleettaa naa kan nu deemtu na fakkaata ija cufadhu itti hayyee jettee ija cufadhe. San booda harkarra waan keessu wee hantuuta harkarra na keessa micoon wahumaa harka kiyya loo'ee bicha wuu jette mana kana keessa fiigee. Akkas dhumu seenaan ganaa paaswoordii bantee maal bantee na waraabuu kaate. Garuu na waraabne eegan fiigee deebi'ee booda. Maadda maati dura laaliin. Ani hin barre gaa. Ati hin barree baraati haa akka malee na goote bar seenaa naa ofii dimee fi dimee dimee. Sana tabaqqaluuf deemte abbaa keetiin isin. Ati akka baabaa maa taatu. Hmm? Akka baabaa taatu. Thank you so much. Thank you. Wallaahi galuuf hin deemaan. Us. Tapha beellama. የኔ ቆንጆ እንዴት ነሽልኝ? Naa beeksisi malee. ማሬ Please. Faamiliin makii haati seenaa ta'a beellama qabdi irra nafina gaafa 17 bannaa taachu. Anillee kun ona dhukkuba. Tapha kaayyoo taphattee hakima nageeffatuuf nama meeqas ilaalaara. ኢና ሊላሂ ወኢና ኢለይሂ As qabi ራጂዑን። akkasitti rifatani. As qabi maal rakkatte? No, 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 no. Ani an akka haadha seenaatti. An akka haadha seenaatti hin taphataara. Faamiliin makii tokkochi keessan haadha seenaatti irraa nafina ishii. Okay? Na dhukkubaara kuno birri naa guurani qaxxee uummanni kee kun. Mee giifti naa kennan. As qabi akkana qabi natti. Mee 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 keessaa baafadheetiin ittiin bashannana dhukkubaara giifti kenna. Hin kennu sira uummanni kee kun. No, no, no. Just funny dha እሺ hin dhukkubu xiqqoo mataa dhukkube okay yaa dubbadhu gaa mataa si dhukkubeemi Baay'ee na dhukkubaara. Guys xiqqisha mataa dhukkube. Na keessaa fuudha ayya na keessaa fuudha. Na keessaa Natti qabi kaa kaameraa dhukkubsata irra qaban malee namni birri hin kennu. Ani na fuudhi seenaa. ማሬ እንዴት ነሽ? Akkuma argitan kana baay'ee na dhukkubaara. Hin boo'inaa birrii fidaa jenne malee. Birri meeqa gammataa jedhe? Sa'aatiin kun qarshii meeqa guys? You know brand? You know brand? Birri meeqa sa'aan kun? Baqqaayyee. How much? How much? Eh? Doolaara meeqa jedhi wallahi. Doolaara Yoo meeqa? beekan badhaasa qaba namni beeka. 40. No. 2000. No. Kana qarshii 500 bittaree maali? Laa laa. Wallahi. Gammataa jedhi wallahi. Maali maqaan mi? Mee uummanni kee brandii beekanii gammataa qoy brandii isaaniitti agarsiisa. Maali brandii isaanii ni beekaa fide kaa? Ati hin beektu. Jala Eenyu? Jala meeqa jedhi? Hin beekan dhiistanii sa'a. Qoy gammataa jirani as qabi amma. Kuma $100 hin arganne, 200 hin arganne, 500 hin arganne, Hayi akkam ta'u deemte sanii ol deemu deemte hoo? 1000 hin arganne, Fatee aayiskiriimiin kan hin gaabireetu kuma aayiskiriimii. 600 hin arganne. Change your gift, okay, Ka Habibti? 300 jette sun You argatte. know, you know, $300. English? Eh? Ka 300 jedhe santu argate. Yaa $300 bitatee nuti $300 sa'aatii uffanna jechuudha. Akka maal foorsaanitti ka birrii $20,000 bitadha jedhee birriidha. Change your gift, Habibti. Dhengadda maal jettanii beektaa? Eenyu maqaan isii Fatiyaan. Sagalee naa qabdi. Maakiyyee jette. Keessummaa na yaamte beete narraa na finette. Maaltu jira jennaan istiidiyoon eebbifsachuu tana. Dhiisi bakka eegas yeroo galte. Fidi. Micoo fidi qarshii meeqa? Nuhoo Goobanaa fudhadhaa fakkeenya. Usmaayyoo Muusaa fudhadhaa fakkeenya. Warri maqaa isinii dhaye kun, for example, warri maqaa isinii dhaye kun yeroo yuutuubii irratti dhageeffattus, yeroo kaaseetaan dhageeffattus, yeroo TV irratti dhageeffattus, yeroo qaaman isteejii irratti dhageeffattus the same as tokko. Dandeettiin isaanii ka uumamaati kennaa aartii ganamaa qabanii jechuudha. Galatoomi haloo daawwee hawwi. Haloo daawwee ani 96 yeroo baha baha dura xiqqoo Jubuutitti gaafa baandii wayii qopheessan qaama kiyyaan achi ture jechuudha. Sirba guyyaa san isiin achirra sirbite keessaa kaaga ammaa rabbi rahmata isii haa godhu yaadadhu kan maal beeytanii sirba haloo daawwee keessaa waa'ee xalayaa san na jibbitullee maarra amma keessan amma na keessaa badeera. Fakkeenya Muktaar Muktaar Usmaan Muktaar kan Noorwee kan Umar Suleyman fudhu warra durii eebbisaa eebbisaa addunyaa faa fudhu warra durii hambaan aartii deeme. Kazzaa wadii amma Oromoon aartistiin isin qabdu tokko hin jiru bara. Yellam xiqqoo eenyunni ka isteejii danda'u. Jireenya biyya baqaa Keeniyaa kanatu akka tokko tokko goggodhe malee Aliyyi Saabit. Kadiir Martu. Eenyu maqaan isaa Andu'aalam. Ijoollee tanniin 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 malee adeeroo adeeroo warra durii warra ammaatis hangafoota ammaati. Qamar dorgomaan qabu. Dorgomaan qabu inni warra durii keessatti illee dorgomaan qabu ammas dorgomaan qabu. Sinigalee miti eenyu ka bira Joorjii Abbu yoosanii miti yoosan isteejii hin danda'u. Nuti anka isinin jedhaa jiru amma sirba jaraati isinitti himaan jiru. Warra yuutuub irratti yoo dhageettuu fi yoo lafatti dhageettu sagaleen jaraa tokko maqaa as jalatti waamtanii nama walitti nan buusina. Amma shukrii jettan shukriin hiriyyaa kiyya nama na jaalala mana hundi darbu garuu sagaleen isaa ka yuutuub irra dhageeffattuu fi ka isteejii irra dhageeffattu tokko miti dhiisaa nama waliin nan buusina koomentii baratanii wushochi dhiisaa koomentii no tokkomi tokkomi isaa gidee inuu abbaa garuu amma ka lafaatii fi ka gubballee tokkomi homaa rakkoo hin qabu isinii galeemi anama maal isiniin jechuu barbaadeeti aartii Oromoo tana ka giddiin foolate itti rarra'u jira osoo isiin ofirraa deemi you are the farmer you are qotee bulaa kan nyaagaa attedim osoo isiin jettuun embii isin keessa seenu malee warra jedhee itti rarra'u jira warra osoo ganamaa galgala aartiin Oromootu waamtu mootu rabbi sodaafaa dhiisu jira rabbi sodaatee faat keessaa deebi'e baay'ee jira jechuudha. Amma mucaan kun hamilee qofa jabeessuu barbaada dachaas nama isa sirba hate maarree ta'e maarree ta'e maarree ta'e jedhamuuf sirba koo maannim koo intin aychilim ko fakkeenya yoo isinii kaase fakkeenyaaf rabbi isaa raafmata isaanii haa godhu amma walaloo fi yeedaloon baay'een sirboota artisti Alii Birraa Irra hedduun kanamaati. Ka Galaanaa Gaaromsaa irra hedduun kanamaati. Warruma lubbuun jiraniyyuu irra hedduun. Ka Saaliyaa irra hedduun kanamaati. Lubbuun jirti itti dawwalaa gaafadha. Galaanaan lubbuun jira itti himaa itti bilbilaa gaafadha. Ka Andu'aalam irra hedduun kanamaati. La ka barreessuu beeku hin barreessa. Walaloo ka yeedaloo itti tolchuu beeku itti tolcha. Ka sagalee qabu immootu itti kennama wal gargaaree aartii tayaa jechuudha. Waan namni tokkochi oofuu danda'u miti waa'een aartii. Isinii galee miti. Kanaafi minim ይሄን እንትን አይደለም። ይሄን ያህል የሚካበድም አይደለም። ይሄን ያህል የሚካበድም አይደለም። Isinii galee mi? So kanaafi homa akkas akkasiisan jechuu barbaadetti ለማንኛውም amma Dachaasin tokkoffaa irratti safety ያስፈልጋል። Safety ያስፈልጋል. Akkuma doktorii kana ijoollee mataan isaa wajjin maal maal jechuu bakkeem argitanitti qama ምናምን nama guddaa wajji oole. Takka. Muudii pirezidaantii Maammee san dhiisi. Ee silaa በስልክ ነው. በስልክ ነው. An silkii isallee qabu tiktookii isallee feesbuukii search godhee fake natti fakkaate homa argee biroo kiyya share godhataniif hin dubbisiin. Namni Dachaasi wal quba qabda na dubbisiisa. Nama full sponsor irraa ta'u jira. Na amana full sponsor. Hammasitti immootu ati yoo duraan sirbi sunillee dhuguma akka jedhan kanamaa ta'e rakkoo miti. Warri walaloo barreessuu danda'an yeedaloo qopheessuu danda'an baay'ee jira. Ijoolleen obboloonni kee Oromoo sagalee kee dhagayan tiktookii fi kanaa fi OBN irra sagalee kee dhagayan warri sponsor sii ta'uuf uf qaban kumaatama jira. Anaa nama konni oltu na dubbise, no problem. Shilingin sumuni wanni si kadhachiisullee hin jiru jechuudha. Wal si qunnamsiisa kun waadadha. Warra asli nu qunnamsiisi nuti sponsor full sponsor irraa taasi jedhee si qunnamsiisuuf ani waadadha. Asirratti maal taate akkas taate sirbi kun dhuguma keeti moo kanamaati minaamin jedhee obboleewwan kee ijoollee obboleewwan keetii walitti si buusuu hin barbaadu. Amaanadha biraan nu gahi waan jiraniif kanuma keessan na dubbisi yookiin karaa keessan na qunnamsiisa. Isin galee miti ready dha jechuun ijoolleen si sponsor sirraa ta'uuf. Kana kanuma adeeroo keenya kaan immootu isallee bira haa dhaabbannu. Bira dhaabbachuudha jechuudha. Lamaanuu jabeessuu qabna malee gamaa gamana itti duuluu hin qabnu yaaduma jedhuuf. Mucaan kunillee sagalee qaba. Nama aartiti jabeessuudha. Adeeroollee nama ifaajee walaloo isaan qopheeffate. Nama ija hin qabne rabbi irraayyuu hin argatta. Ayni siwurno ija hin qabuumi. Akkanaas godhanoodhaan rabbi irraayyuu argatta. Sinigalee hundaa bira haa dhaabbannu. Akka nama adeeroo sanii yaadee fakkeessinee kaan hamilee tuquu hin qabnu jechuudha. Hunduu obboloota kenna. Kun abbaa kenna, kun obboleessa kenna. Lamaan wajjinuu dhaabachuu qabnaa jechuudha. Maallaqa. Artisti Iftuu Nuuraa fa'aa wajjinuu dhaabbataatuma turre. Iftuun as jala jirti. Dhaabbataa turre. Artistoota baay'ee wajjin dhaabbataa turre. Amma yoo asirratti maqaa dha'e booda nurra seenii deebii naa deebisanii himan. Artistii baay'ee wajjin dhaabbataa turre warra akkanaa kanaa yoo bira dhaabne rakkoo miti. Sodaanne bara akka itti dubbannu dhabne akka waan namni jibbaa namaa qabuu godhatanii akkuma itti kolfne bara. Inde maal rakkoo qaba? Arti Nasraa fa'aa wajjinuu dhaabbataa turre walla. Akkanaa kana wajjin dhaabbachuun nuti artistoota keenya yeroo kam dhaabbanna. Ganda fireetti haa dhalatani. No problem. Wallah anamma sirba Nasraa hin jaaladha laal gaara gama gamanarraa sagalee kee dhagayama. Gisee hunda sirbaa jechuudha. Aartiin na waamaa jirti. Nasrallee wajjin dhaabbataa turre. Inde gisgiraa qabannee bar Kaayiroo kana keessa deemaa turre ibidda hixaana aarfata. Yeroo kamuu nama aartii wajjin hin dhaabbanna nuti. Fedhu abbaan nu haa jaalatu, fedhu nu haa jibbu. Maaliif waan inni dalagu sun kasabaati. Akka sabaatitti yoo jabaate nu jabeessa waan ta'eef we stand by. Wajjin dhaabbannaa jechuudha. Understand? Negative dhiifnee positive qofa haa yaadnu bakka. Waa'ee namni tokko yoo dhufe itti girrisuun maali? ጥሩ አይደለም። እሺ እንደዛ ነው። Kanuma ergaan kiyya kanuma lamaan lamaanuu fudhadha. Amma deemuu dandeettan warri haga mana dhageeffatan galatooma. Waddaachawaallo rabbiif jecha isin jaaladha hunda keessanuu. Nama jibbuun qabu baay'ee wayaan. Pozitiivii haa yaadnu yaa. Ingiliffa kana bar. Rakkoon Ingiliffa kanaati koomentii jalatti na tarreessaa isin. Ani osoo haga Chaayinaa ture Ameerikaa ture bare. Kalaas deemaa kaa fixadhe yan allaqee. Sila maa ta'a namni kun hundi.